Bara gisee manguddoon gisee nama ol seente haadha manaatti galtee sitti kennami taa'atuma waliin eega. Taa'atuma waliin eega. Eega. Eega ati waa. Waliin illee itti qabbisiisanis namarratti dhiirsa irratti hin barra wanta kanatti kan sin qaanyisaa bara yoo san taate waanta kanatti kan nama nama isa kan nuti gabuu jiraanna wanta kanatti fidu maallaqa ala kaatee dhufa. Oi, ani osoo san dubbanneen kee gabbaame amma keessa ooyte. Eega dubbii akkas taate gatii hin beekta. Hanga ta'e haasoo keessummaa si dabaltee bitu. Akkamitti nagaa fayyaadha? Nagaa fayyaa wallaahi. Ijoolleen nagaa qabdi. Ijoolleen mutaan hawwitee keessa laatte jira marga. Kana walaala nama ijoolleen. Ammoo wanti na fayyuuti yalla nagaan bula. Yalla ayya. Ijoollee maal latte hoo? Waan namni asumtumaa dhaggeeffatan jaafara. Ishin dhaggeeffan. Maama dhaggeeffatu. Ijoolleen maal laltiin jedhan. Maa na gaafata dura. Leesni gaafan. Ati waan namni asumaa nama dhaggeeffata ati gurra qabatte. Ammaas ani nama dhaggeeffatiin dhufe ammaas. Eega maa nama dhaggeeffata. Maa nama dhaggeeffata namni haasa'u. Ijoollee maalirra wal lolti? Maal? Maal mushkilaan siidha? Kan goote ijoollee? Maalirra wal lolu jira. Ayibaad isaa ayibaad irra wal lolu. Ati kan goote telefoon ijoollee? Ayibaad tokko ni hidha. Way masaqqaan na Maali gaa masaqqaan na qabattee? qabattee? Ati waa hunda uuma qabsaate asiin kun. Maalaan jabdu miila irra jirreen garri irrumaan hojjedhe gijumaan maaltu na jala qaqqab jaagin jiru ayibaad ijoollee. Amma tokkicha irra wal lolu jira muraasa irratti dhufanii keessa jira. Rimoota mana kanaa sii cabsa. Burcuqqoo mana kanaa sii cabsa. Burcuqqoo nan darzana habba lama fide baatii lama osoo hin ta'in fitte. Haya numa amma TV kanatti rimoota habba meeqaa miti? Bitire. Silaa daa'ima siin jaan ee daa'ima siin jaan. Lafa waan laftaa duuba irra jedhe wayiin anaaf bidi qaba moo akka lafaa bidi qaba. Ati namni harkaan waa balleessa jennaan numaa keessa kutte miilaa waa balleessa. Maal isaati? Yoon balleessoo maal? Yoon balleessoo. Mana kana keessaa meeshuu cabsita udura kana qashama. Bagaan Yaasiin cabsee cabsee bagaan rimoota. cabsee. Bagaa cabsa. Bagaan cabsee. Haya Maqaa mana uwwi. iPad ijoollee akkam balleessa kutte. Miila irra jedhe hin garreen isaantu lafa kaaye wayiin lafa kaaye. Lafa ahaa isaan lafa kaanu kalaas ati numa cabsita jechuudha. Miila garreen. Eegaman adda cabeen arge miila jala maaltu qaqqabna jaagin jiru ayibaad isaanitti amma tokkorra wal lolu jira. Ulaatti cufaatiin jidduu. Haya ammas ijoollee mana keessaa mashaakilaa go'a gootu. Ammaan biraa kennu ulaan ni gidduu na qulfiitti qalbatiin biraa gabbee ammoo. Sa maaluma naa wayya qadiin kun. Maal ta'e? Mana kana keessa barakaan inuma hin jirtu qudura kana maali? Barakaatu bizaara sirraa fuudhe. Ay galgalaa ganama cabsita. Bagaan cabsanii nu dhiis gaammaa akkamtaan nu oobsini. Bitiif kaatee hamsuu kadhage. Ee badii tee balleessitee waan silaa balleessanii lolteetiif irraa deebisuu barbaadda lola kana silaa. Maaliif lolee firaa deebise gaa? Wayiin sahaadee ani hin cabsani jee wayiin sahaadee. Anaa cabse jee bar wayiin Barteetun addaa barteetun addaa bar bartee namaan addaa bar. Ijoollee hulaatti cufteeti Yoo isaan jidduu isaanii salaamataa fudhaa isaatu. Bara ol seenan taa'eetumaan dhaabbadheen si eegaa ture. Ee katanaa gurra bantee na dhaggeeffatu jirtaan. Leessin dhaggeeffanne sila. Maal waan nama dhaggeeffattu? Ati qudurumaa waa balleessaa oltu mana keessaa maali? Maal rakkoon ta'e maali? Rakkoon tiyya waan namni lafa kaa'e numaan cabsan abbaa yoo lafa keessa irrumaan dhaabbadha. Hawaan keeyyatti jaan ni beekta laa telefoona yaanaa lafa kaa'u gartee. Lafan kaa'u hin beekan akkaan cabsuun beekaa lafan kaa'u. Xarabeessaa kanaas daawwitu hojii dhufe amma kopha jira. Haa cabsi daawwitii irraa. Duuba horee akkam godhe? Ijaan hin gartu shaayii gisee irra qasham irra darbita cabsite. Haya. Ijaan hin gartu. Ijaan hin Wanni gartu. muraaya kan daawwitii kanaatis lama cabeecha keessa jira. Ee cabe. Wayi hin cabe jeessa kaatee bagaan cabse jee bar waan kiyyaami. Wayi waan kiyyaa roon nafa. Bagaan cabse. Waan kee? Ee waan kiyya. Wanni keessa irra jira boo? Waan kiyya hin jeeni. Haa. Maal feeta qofa? Ati wooma daakaa oolta mana kana keessaa? Bagaan daakaa jee marga. Maal duuba akkam godhamu firraa mureen darbanii miila kun kiyya. Akkasuma roo yaawaa. Mureen darba jechuudha. Achi booda mana keessa anta calma. Taa'e duraan taa'u jirtaa mana keessa. Taa'utti hin jiru. Khalaas eega miilli waa balleessaatuma oole haa. Ee haa. Khalaas miila sirraa mureetumaan. Taa'e Ni gurguratta miila gidan irraa mure. Ni gurguratta miila. Miila kun maal haa gurguratanii kanuma badiiti. Waan badii qabu kamiin namirra sirraan bituu haa. Uumama daakaa deema. Achi seentu madaa. Bagaan cabsi jedhu amma dalaalan jamaa sanatti godhin laayinaa sana arsisi. Kan kee firraa murii gurgura kan kee kun dafanii qabaa Ankiyyoo an balleessu re. Gurgura dafanii firraa murii. Kiyyoo an balleessin re silaa waa balleessi ee. Murii muriiti waan balleessu yini gurgura kan maal beekan mana ana isa akka inni waa balleessu yoo murtee itti geessite yoo namni bitu jiraatu namni bitu ni jiraatu. Obsi gaa loqo lamaan si dheetin cafa akkas tanaan. Michi booda. Gizee na yafaitoo. Inni nu waa gus waa beekee waan balleessu. Beekaa waa balleessa malee. Bagaan balleessi. Silkiin tuyyoo as jiraatte bara akka kana cabsaa nan dhibaan. Waan lafa ta'an nima cabsanii ni beeyta irraan dhaabbadda. Remoota lafan kaayin ayyee isin tima telefoona lafan kaayin ayyee isin tima. Ijoollummaatu lal. Hofololol jeetuma waa cabsa. Naatii nama guddaa kana. Silkii tana eegaan shaasharra jijjiira arraa miti. Egaa. Baatii lama hojii. Kanaa hojii cabsuun dhabdu masiin beekaati. Lafan kaawuree telefoona qabu. Telefoona hojii lafaan kaawuree. Ati lafa keessus waa finnaan qalbiin tee as keessatti barmajamte jirti. Qalbiin tee guutuun as keessatti barmajamte. Deema suuqara gibitiif gaa'ibaa ijoollee. Yoo ijoollee irraa suuqara gibitiif. Yaasiin kun wayii doolaara baatiirraa yookaan guyyaarraa wayii akkamii baasa? Ati maal sirreessise? Wayiin gaazexaadhaa kan inni gartee maallaqa attamee yookaan warshaa miti kan inni maallaqa gartee guyyaarraa doolaara attamee baasaa oolu. Sumatti hayi giseen dhufe yaasiin cabsee waan san bite. Yaasiin waan kana bite waan kana balleessee bite. Akkas anaan gabricha gana pilaastikaa bite. Akkasuma roo yaa hafirraa dhiisee haa burcuqqoon. Pilaastikaa bitadhu. Pilaastika malee mana keessatti dhiyoo tana meeqaan darzana meeqaan burcuqqoo akkasii fide. Dhabama gosa hundaas. Bari yaasiin cabsee. Bari yaasiin cabsee. Giseen saamunaan dhaqu hammama matbaa keessa fala hubuuti giseen. An gaafa ati beekamee fi Zuleekaa deessu san gaafa dhaltu san kushinaa kana keessa waa takka cabseen beeku. Egaa ati hasham maali boo? Nama maali jaalan gartu. Warshuma dakaa wanni daakus godhani bara dhagaa. Wadaa isiniin daakatuuma. Daakuu faayidaa hin qabne bara oofcoon bar silaa faayidaa qabdiimi wadaakee waasii baasaami teetuun bar waa balleessinaan qushaasha kuttetti nama harka. Haa kuttuure. Maal? Birciqoo gadi birciqoo rakasha sanaa mata laaf kan lolta dura. Rakasha? Rakasha. Wallaahi. Hii burcuqqoo rakasha numaa lafumaa kaatee rakasha gettu illee hin qaanfattu. Deesi maaliif hin qaanfattu? Maaliif hin qaanfattu? Deem birciqoo bitadhu dhofatu. Aybaata ijoollee bitiif yoo feete. Yoo ammoo isaan hin toltolaa akkanuma ulaatti cabiitu maccaan majii biraa qabdu. Kaameeraa cabsite si jalaa osee. Cabse kaameeraa. Mana kana keessa waa meeqa cabsu jirta? Ati kam ta'u? Duuba haala kana akkamiin namaa dabarta? Kam ta'u feete? Haala kana akkamiin namaa dabarta? Birciqoo fi aybaata si dabarsaa jireenya. Duuba wanni biyya namaa dhufneef wayii meeshaa daayinee maallaqa baasaa oollaa biyya namaa dhufneef. Maal godhuu dhufte? Wanni biyya namaa dhufaniif dalaganii irraa galan. Akkas taanaan kan birciqoo dhiisiree hin bitin. Hin bitirree birciqoo. Dalagatuuf galtee biree birciqoo dhiise haa. Waan birciqoo hin bitu san dalagadhu galii. Akkasii yoo. Bas irraa haftee? Waan birciqoo. Olii feestaalaan isinii bita feestaala. Beetaa mikaa jimaa beektaami. Saniin darsana bitee si haa gisee bishaan dheebotte. Achi naqatteeti fannifattaa gisee achi nuti akkas goote. Ati oduu baggusati yoo. Baala dugda yoo. Ani rakkoon qaban haayilaandii irraa bitadha. Eega abbaan ifaddabu barbaade. Haayilaandii isinii bita haayilaandii wanni kana mikaa. Anis haayilaandii gabbeetiin bitadha gus ijoolleen tiyaa. Maallaqaa mi anaa mi isin qo'attaru anaa mana hunda qollafaa mi. Khalaas qulfiin akka jirti qulfii eega isin gartee ati guyyarraa waa balleessu taate kasaaruma eega taate kaa. Wayii biyya namaatiif Miikaas beekaa dhodhoofnee finnaan miree guyyaa kanaas. Akka miikaas bittee ifattee firaa dhiiftu galtee dhodhoofnee finnaan. Anis wulii migisaa qiyaasan isin kan kun kalaa kana kun kagartee irata. Miikaa kan godhanii laafumanii laa. Akkasi. Anis oggusa gartee harka keetiin dhugisiin jaamaa dubbatti dubbiin. Dabbaan ol qabne dhugna haa gosi kana gaafatu jira. Dabbaadhaan. Akkas tanaan waliin baatanii akkas tanaan feestaala baasanii immaa wanni hin qeewuli. Ati oggusaa erga waan dhugu. Shaayii moo? Alaa hin dhuga. Dhumatti moo? Bishaan gisee mana galtee. Alaa ilaa hin dhugu gisee mana galtee. Gisee mana gale. Na bishaan fudheetiin. Haayilaandii bitaa dhufame. Achi qicadhee kiyya dhuguun hin jirtu. Yoo ijoolleen ta'e dhufte waan namatti ni hunaa jiru na beekta. Ijoolleen ta'e gosa akkamitti irraa dhufte. Ati bara amma maqaa kee wanni si baasuu duraan zagaa dhaabi haadha kasaaraa. Kasaaraa maqaan kee sila. Sila akkas si baasan. Akkas taanaan duuba si gootale. Maqaa warri namaa baasee jiru hin taatu tanaaf. Jijjiirreeti guyyaa keessa. Hin taatu re. Ati amma maal feeta koo duraati? Wanni maal jama hojii qofallaan kan keessan kutin ati sammaan tan. Wayyee chiboodoo. Jama. Silkii lafa kaayi nama hojjaase. Sa'aa 24. Haasofni maa kun aarsaa baran. Maa si aarsa? Aa dhugaan dubbadhe tanaaf si Dhugaa aarsa? hamaa dubbatu jirtu rasila. Dhugaa hamaa dubbatu dur jirti biyya isaanii feestaalaan bishaan dhuganiisi. Biyya keenya moo? Biyya keenya burcuqqoon dhugani. Eewa. Burcuqqoo biyya keenya burcuqqoon dhugnaanuun gartee burcuqqoo bitaa jira. Ati egaa burcuqqoo daayitee fittee haa wulii burcuqqoon hin jiru. Burcuqqoon as ta'a ijoolleen xixiqqii xiyyi barti jannaan bitin hangama. Alas gaa eega gartee waa mana kana keessa waa daakuu jirte keessummaa si dhufte dhufu mana keessa mana kee ol dhufte. Guddis kana umarratti si'amee asitti burcuqqoo bisin jaha gusi way qaanyiidha haa. Burcuqqoon hin jirtu maallee hin jiru hojjetta aree gusi. Anis haa yaada teenya burcuqqoo isi daakee fixaa isin jaa dhumatte ganuma. Oy burcuqqoo bita. Uno haati mana daayitee fitte ani bituun jaa. Atuun jirtu namarratti akkas. Namarraa hin dhaanfadhaan namarraa hin dalagaan. Ani as namarraa hin dalagu barat mushkilaan. Namarraa hin dalagu. Yaa abu amma laala. Haya ammoo hayyee. Amma halaalan jamaas lolan jamaan godheen taga jamaan jamaan sochi godhu jira malee nama dhugaa sanii naarsu jirta amma dhukuma. Siyaarsu hangarran tana meeqa meeshaa daayitee fixanuun arreen. Ati maal siyaarsu? Ati laa aruu Maaltu siyaarsu duraati birtiqoon hajja tanaa achi harkaa duraati. Maal jecha? Ani Birtiqoon gisa keessa mana dhufte gosi dirqama kee akkatti bichisiisa. An galgalaa ganama kiisuma kiyya kana ol baaseetuma maallaqumatti kasaaruma baasu na aasaa jira. Baas. Wayii warshaadhaan maallaqa wayiin attamee baasaa si jira anis. Laal akkas taanaan gaafa abbaa kiyya. Karaa min deema? Deem garee hara biyyattii maallaqa burcuqqoo misaa walii qabadhu hara biyyaa galee reeffa maal as keessaa gootaa. Dalagatu furtuu bara burcuqqoo maallaqa bara dalagadhan biyya galuu dhufattee miree. Abba naggaadee maqaa wayin gartee biyya Arabaatii naggadu dhufe isaan naggadaan jiru isaan dalagaan jiru. Ifiifin dalagu dhufe. Amma gija fakkeenyaaf namni amma gija saayibban kiyya na bira dhufe burcuqqoon hin jirtu jettanii miree. Gija saayibban keessa dhufe hoggus mana hanqee dhufana. Gisee akkas jedhanii aboo gaajaartiin meeshaa daayitee fitte. Wanni itti dhugan hin jirtu. Firraa takkitti irraa boqonnaa baanumaan jaan. Ijaa jarree. Gusii banna nuti mana sirraa isaa bara gusii. Haa namarraa hin dalagaa. Yaasi namarraa hin dalagaa. Oggusis maaliif hin jabeeta? Feestaala keessan itti kan inni jaachiistan taa dhugani. Feestaala kan fiddes hin jaa gisa afaan hin qabu. Miikkaa. Miikkaan kan maalitu? Oggus haadha manaa haadha bara gisee manguddoon gisee nama ol seente. Haadha manaatti gartee sitti kennami. Taa'eetuma walis eega. Taa'eetuma walis eega. Eega. Eega ati waa. Waliin illee itti haa gusii lamarratti dhiirsa irratti hin barra wanta kanatti kan dhufsin qaanyisaa bara yoo san taate waanta kanatti kan nu mana kana isa kan nuti gabuu jiraanna wanta kanatti fidu maallaqa ala kaatee dhufa. Oi anis osoo san dubbanneen kee gabbaame mana keessa ooyite. Eega dubbiin akkas taate gatiin beeta. Hangate haasoo keessummaa sitti dabaltee bittu. Gatii beeta. Inni baradhe. Ay godhamte silaamoot. Eega wal baaxuruu taate moo? Eega dubbiin wal baaxuruu taate moo? Hai. Eewa. Eega ati na baaxuruu qofa. Hai. Maraadhe. Usbee. Duuba. Sochi qofalaa walaa ammaan ja'an nama dhugaa naaf jirta qarabbi dubbatu wayii. Meeshaa taamma dura cabse si gaa Zaara. Zaara amma. Alaarraas boruus numaan cabsu yoo namni lafa kaa'e numaan cabsu. Haqqumaan sitti mala. Hidaayita. Yoo lafa kaa'annaan numaan cabsu abbaa kiyyaan narra maqaan keessan hoggusiis. Zaaraa way cabsi deemtee waa cabsi gizan si bira dhufe maaliif bishaan duudaa dhiifadhu firra abbaa kiyya. Dirqama keessa bichiisa gizan namni mana kee dhufe. Akkas taanaan gaayyee hayyee gaa yoo gartee. Wayi numa dhufte osmee. Akkas gaa eega gartee mana keessa maallaqa kaachuun hafe. Akkasuma taaree. Akkas taanaan gaa birtiqoo gisee bitte ganaa guyyaa ofirratti dhiidee galgala mana deebisi hanga teessu biraa teessi. Akkas na wayya waliin shakam gadhaa oolee galgala mana si deebisa. Halas akkas na wayya. Ahalaa haaja. Kin godhu. Halas amma dubbii faamee dhisi. Galgala giseen dhufe. Waan silaa burcuqqoo taame. Doolabattiin jibbuudha kunula gamastiin guuraa. Doolaa min cabu. Inni qolla. Min cabsaa mi'aawa. Kolfiin dillu kun. Ayyoon iskii kaya ulaa kanaan hin cabsu yoo gosti qotaa godhoo. Kolfiin agartee la. Nin balleessu jee bara. Hin balleessu hin siin ja'i. Yoo har'a keessan maan balleessan. Boodarra ofuma deemtu gaa nyaata firra dhaabachuu battu waa nyaatan. Yalla. Ka ijoollee iPad harkaa fuudhi tokko harkaa fuudhi TV sanarra kaayi. Hin seentu? Yalla. Haye. Wajjitiin yeroo dhaabatu gurgura isa sadeen.